Jira alhamdulillah rabbil alamin jedha warroonni roozaa jaalatan marti keessaniyyuu jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu baga jiraattanii anillee jira alhamdulillah rabbil alamin galata rabbii deebi'ee dhufeetiin jira jechuudha. Warroonni naa bilbiltanii koomantii jaalattis gara bilbilaatiinis ta'ee jechuudha gara garagaraatiin ni jajjabeessitanii asiin nageettanii. Baay'ee tokko naa galatoomaa isiniin jedha, baay'een isin galateeffadha, wallaahi baay'ee tokko naa galatoomaa isiniin jedha. Warroonni bilbiltanii sa'aadaa maal taate, maalirra geettee, akkamii bakka algaa keetiitti deebitee, akkam taate, roozaa argitee, maal maal jettanii na gaafataa turtan jechuudha. Baay'ee tokko naa galatoomaa isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa sumaan isin galateeffachuu barbaada. Fuula kiyyarraa maaltu mul'ata? Gammachuu mul'ata moo? Gadda mul'ata moo? Mee maaltu narraa mul'ata? Mee akkana gizee na laaltan jechuudha. Mee maaltu narraa mul'ata? Warroonni akkana laaltanii narraan beeytan dhugaa rabbii badhaasa qabdanii jechuudha isin badhaasa. Warroonni ammallee jechuudha. Maal jedhee isinii maree wanti jedhee isinii hin jiru jechuudha. Gammadee rifadhee waa baay'ee argee garuu jechuudha. Muyyalee kana keessatti wanti ani hin tahin, wanti nan qunnamin, wanti ani hin argin hin jiru jechuudha. Garuu waa marayyuu argee waan deemeef sanillee yookaan milkaa'ee yookaan hin milkooyinee yaa rabbii kiyyaa maal jedhee isinitti himare waan san isinitti himuudhaaf jechuudha dirqama badhaasa isinirraa argachuu qabaa jechuudha. Dhugaa rabbii wallaahi badhaasa yoo namni yoo isin na badhaastan isinitti himu yoo isin nan badhaasin abadan isinitti hin himu jechuudha dubbii tana. Maani beeytanii akkanattu isin maal godha? Isinii galee jira na fakkaata. Isinii galaame akkanattu. Garuu waa mara argeetiin jira. Warroonni nuuf yaaddanii nuuf rakkattanii maal jettanii illee baay'ee tokko nu galatoomaa asumaan ammallee irra deebi'ee isin galateeffachuu barbaadeeti jechuudha. Warroonni maal gochuu deemtee maaltu achi si geesse qaraa naan jettanis waan na geesse jira jechuudha. Waa baay'ee haasa'aa jirtanii jechuudha akkuma jazaa keessanii. Jazaa keessan rabbiin isinii haa deebi'u deebii isinii deebisuufis keessaa hin qabu jechuudha. Maaliif deebii yeroo ammaa kanatti jechuudha namaaf deebii deebisuun faayidaa hin qabu jechuudha. Abbaan fedhe waan fedhe haa haasa'u. Ati waan silaa karoorfatte san waan silaa yaadde san galmaan ga'uudhaaf yaadi malee deebii namaa deebisuudhaaf hin yaadinii jechuudha. Waan hunda keessattiyyuu jechuudha. Namoota baay'ee waa baay'ee haasa'aa jira. Garuu immoo deebii namaa deebisuudhaaf abadan deebii namaa deebisuu barbaadu jechuudha. Buna dhugaa jirrallee haa dhuynu buna gurraacha ajajadhee buna gurraacha irraa na qabe har'aan tana yaa hordoftoota kiyya. Yaa hordoftoota kiyya maaliin isiniin jedhadhee warroonni nu jaalattan warroonni keessattuu roozaa jaalattanii roozaadhaaf ganamaa galgala boottanii roozaan maal taatettanii na gaafataa jirtanii jechuudha. Baay'ee takka naa galatoomaa isiniin jedha wallaahi. Haa dhuynu isiniin jedha. Har'a saadaan maaluma taate maaluma taate maaluma taate jechaa jirtanii mee maal ta'e mee narraan ni mul'ataa mee narraan hin mul'atu maal ta'e mee ani maaliin ta'e mee narraan mul'ataa narraan beekaa daddafa fuula kiyyarraan beekaa yookiin fuula kiyyarraan beektan badhaasa qabdanii jechuudha asirraa akkam ta'e ni beektanii viidiyoo dheengadda gadhiis tokko irratti na argitan jedheetiin yaadaa jechuudha karaa walaalinatti zooree gara deemu walaalee lafa dhahe osoo deemaa jiru jechuudha. Osoo viidiyoo waraabaa akkanatti deemu lafa dhahee asiin bakka tanaan dhakatti bu'ee yeroo saniif baay'ee na dhiigee garuu amma alhamdulillah narraa lafedhee jira jechuudha. Tayyeetiin jira maastishee itti godhee akka nan dhiine jedheeti jechuudha. Badhaasa lafa kaayaa dafa. Badhaasa yoo isin naa kennitan malee isinitti hin himu abadan abadan isinitti hin himu abadan waa qabadhee dhufe kana yoo isin badhaasa naa kennitan malee abadan hin himamu dubbiin kun. Dubbiin kun hin himamu hin himamu hin himamu abadan. Hin himamu jettee yaaddanii? Sa'aadaan nutti himtii maaliin dhuftee maaliin dhuftee maaliin dhuftee jettanii na eegaa jirtan. Garuu yoo isin badhaasa lafa naa keettan isinitti hin hima. Dafaa warroonni waan akkanaa si badhaasna naan jettan koomantii jalatti naa barreessaa daddafaa. Nama meeqa barreessaa jira garuu dafaa barreessaa. Buna kanallee osoo dhiisee biraa deemee dhuguu baadhe. Dhugaa rabbii har'ina akka nama inni jiraa mika waan wahii bakka waan wahii keessa jiru wahii akkasana guyyaan har'aa kun anaaf guyyaa akkasii sanii jechuudha gammachuu dhuma hin qabne jechuudha gammachuu dhuma hin qabne natti dhagahame guyyaa har'aa kana yaa rabbii kiyya gammachuu tana gammachuu dhuma hin qabne yaa rabbi naa godhi. Yoo badhaasan argatin hin himu. Yoo badhaasa argadhe hin hima. Yoo badhaasan argatin hin himu hin himu hin himu isiniin jedheetiin hin jira. Hin himu. Hin himu. Hin himu. Badhaasa lafa kaa'aa daddafa. Warroonni way jaarsa kan kee maal gootee, ijoollee kan kee maal gootee, maal tochi si geesse, qara maa deemte qara naan jechuu jirtan jechuudha. Roozaaf deeme ani dhiirsa barbaada yookaan dhiira barbaada hin deemne jechuudha. Kana oofe Roozaadha. Ka bakka san dhaqeef Roozaafi. Malee dhiira barbaacha hin deemne ani. Jazaa keessan Rabbi isinii haa deebi'u, garuu homaa miti. Haasaa ofuma barbaaddan. Waan das isin jedhe haasaa deebii isinii deebisuudhaaf ammoo yeroo hin qabu. Akkasi beekaa. Ani sa'aadaan jechuun hin himaa, haa himamu, haa himamu, haa himamu. Everybody hima, hin himaa, hin himu, hin himaa, hin himu. Hordoftoota, himuudhaaf haga shaniitti lakkaa'adhaa, bakka isinitti hima. Himuudhaaf Roozaan argamte yookaan akkas fa'aa jettan isin amma. Roozaan wayituun argamte, akkanumaan gammadee haasaa jira malee. Sa'aataan Roozaa argite moo maraatte moo manaan jedhaa jirtan isin, yoo maraatte hin jettiin moo Roozaa argite. Roozaaleen argine, hin maraanne illee, ani fayyaa qaba. Hin himaa. Hin himaa isinitti. Maqaa lakkaadhaa isinitti hima, dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf amma isinitti hima jechuudha ka dhugaa. Roozaa wayiitu illee hin argine, akkanumaan gammadee, bakka akkanuma gammachummaa wayii natti dhagahamte jechuudha. Mi'a hordoftoota kiyyaa wajjin haasaya taa'ee jedhee isinii dhufe jechuudha. Himuudhaaf tokko, lama, sadi. Inni maayaa uummata. Inni maa hordoftoota kiyya. Sadi. Afur. Takka bichaafe. Takka bichaafe. Takkatti tanarratti badhaasa lafa kaaya, takka bichaafe. Badhaasa lafa kaaya. Badhaasa lafa kaaya yookaan hin himu an dubbii tana. Saadaa nutti hin taphatin, dafii nu himi, dafii nu himi jedhaa jirtan. Isinitti himan, badhaasa lafa kaayaa. Waan qabadhee dhufe kana isinitti himuudhaaf badhaasa lafa kaayaa. Takkatti bichaafe. Afur. Afur. Diddanii mire. Bakka inni mo'ateetu dubbiin. Inni garuu Roozaa argeetii miti jechuudhaani, waan biraati wanta isinitti himuu deemu. Roozaan argamteetii miti. Roozaan argini. Akkuma dheengadda Roozaallee dhabee, karaallee na jalaa badee, karaa bade sanitti jira, yaa hordoftoota kiyyaa. Waan kana isinitti himuudhaafi badhaasa lafa kaa'aa jedhee yeroo 100 irra deemee isinitti himaa jira. Warroonni yoo ati waan kana qabatamaan waan qabatama qabu taate badhaasa sii kenninaa naan jettan, lakkoofsa 11 achi jalatti naa barreessaa. Warroonni lakkii hin kijibdaa, uummata akka itti himuu hin deemtu naan jettan, lakkoofsa 2 naa barreessaa. Akkam jettan? Bakka. Inni maaree takkatti bichaa hafe. Afur, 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 afur. Afur, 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 afur. Mi'aawuu sukkara tana nyaadhaa yoo tanaa hin dhiisaa. Dubbii tana isin mee fachaa teessuma tolfadha. Dhugaa Rabbi irra fataa jedhee taa'uu qaba. Fataa jedhee taa'uu qaba. Kophaa xiyya ta'e malee wayii osoo Roozaan na biraan jiraatte, osoo Roozaan cinaa kanaan na biraan jiraatte silaa bareeda tureyyuu. Carraadha, maal godhani. Inshaallah Rabbi haa mul'isu, ni mul'atti isinillee yeroo gabaabduu keessatti. Hin himaa. Dubbiin tun akka sukkara kanaatti mi'ooyti, dhugaa Rabbii. Dubbiin an himuu deemu tun jechuudha. Hin maraatte naan hin jedhina, wallaa comment jala waan hin taane naan hin jedhina, Rabbiin isin qabe. Ani hin maraanne, nagaa qaba. Bakka addaa wayii taa'ee viidiyoo isin waraabaa jira. Namni takka hin jiru bakka hin jiru tana. Isinitti Maariyaam himu, takka bichaa fi bakka isinitti hima, lubbuun isinitti dheerattee jirti. Saadaan maaluma qabattee dhufte, maal himne, maal himne, maal himne jechaa jirtan. Isinitti hima, kalaas. Himuu afur, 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 afur. Haga amman tanaa badhaasa takkan arganne jechuudha. Mee namuu waan akkanaas badhaasna sa'aata yooti dubbii tana dubbii qabatamaa nutti as baaste, maaluma nutti himuu deemu. Mee namuu tokko nama badhaasa akkanaas badhaasna naan jedhu hin jiru jechuudha. Aareetiin hin jiraayu, hin himu bakka abboo, dubbiin maantu nu haateettu, maaliif isinitti hima argaa keessa. Takka himii naan jedhaa jirti komantii jalatti. Inni maare? Ishi bakka inni rakkoo hin qabu, namoota dhugaa inni himaa. Afur jennee miiree shanaffaa irratti isinii himaa, gashanii laakkaadhaa isiniin jedhe jechuudha. Dhugaa Rabbi dubbachuudhaa fi kabajamtuudhaa fi hordoftoota kiyyaa, baay'ee takka lubbuu isinitti dheeressee jechuudha. Wanti ani qabadhee isinii dhufee, maaliin qabadhee isinii dhufee ni beektanii? Yaa Rabbii kiyyaa. Yaa Rabbii kiyyaa, dawwii cilee bishaan buute godhi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, garuu Rabbiin kun wallaahi billaahi achirraa xaaree dhufee jechuudha. Baguma Rabbiin nan hongesin, baguma Rabbiin harka qullaa nan galchin. Walumaa galatti wanta ani isiniin jechuu barbaade, walumaa galatti nama tokko taa'ee gara si natti as kolfaa jira, naa viidiyoo waraabaa jiru, mucattiin hin baraatte naan jedhaa jirani, gara si dalaalaa jirani. Abachaa osii taa'ee isin hima. Walumaa galatti maal isiniin jechuu barbaade? Afur, shan. Walumaa galatti hordoftoota kiyyaa, baga gammaddanii, baga gammannee, Roozaan argamtee jirti. Roozaa argeetiniin jira. Alhamdulillah rabbil alamin jedha warroonni Roozaa jaalatan marti keessanii jechuudha. Roozaan argamtee jirti. Wallaahi argamtee jirti jechuudha. Kama dhugaa piraankii nurratti dalagaa jirta illee osoo naan hin jenne, Roozaa argeetiniin jira. Akkamitti argite sa'aadaa, eessatti argitee jechuun keessan hin oolu. Akkaataa itti argee fi bakka itti arge marayyuu viidiyoo itti aanu irratti qabadhee kan isinii dhufu tahaa jechuudha. Walumaa galatti Roozaan argamtee jirti. Alhamdulillah rabbil alamin, nagaa qabdii, fayyaa nagaa qabdii. Alhamdulillah jettanii guyyaa har'aa kana dhugaa Rabbi isinii himaa jechuudha. Gammachuu addaatu na dhagaamee jechuudha. Maaliif yoo kanaan jettan taate, isiitiyyuu arguu jechuun baay'ee tokkoon akka kiyyatti jechuudha. Akka sa'aadaatti baay'ee takkaan ofitti gammadee, alhamdulillah rabbil alamin, Roozaan ni jirti, fayyaa qabdii. Wanti takka wanti isiin taate hin jirtu, kotteen takka illee kotteen qeensaa tuni isii irraa hin cabne jechuudha, fayyaa nagaa qabdi. Garuu maaltu manaa isii baasee, akkamitti as dhuftee, kana haasofsiisuu hin dandeenye. Ani achirraa xaaree dhufee ka Rabbiin qullaa harka qullaa nan deebisin. Akkasiitii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, viidiyoolee isinitti hin dheeressu. Haguma gammadeen bakka waan jedhu fi waan jedhu takkayyuu na harkaa babbadee, haasawni na harkaa badee, dhugaa Rabbii gammachuu fi gadda waa hunda wal keessa natti tahee jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin. Akka nuti cinqamnuuf sanii miti yaa hordoftoota kiyya, Roozaan nagaan fataa jettee dalagataa jirti jechuudha. Jechuudha wanta inni irra oolee waan biraa osoo hin taane, waa'ee kanaa ani dirqama bakka Roozaan jirtu, Roozaan yoo dhugaan as keessa jirtu taate, boollee osoo hin jiraate dirqama boollaa baasee si arguu qaba jedhee guyyaa kaleessaa jechuudha nama godhadhee. Engada mucattiin takka achitti natti dhuftee jechuudha, gizeen karaa badeetiin gara deemu wallaalesan karaarratti natti dhuftee jechuudha. Akkanuma na laaltee mucattiin, galatoomtu, hedduu takka naaf galatoomi siin jedha, asumaaniyyuu amma na bira hin jirtu. Ati sa'aadaadhaa nama Roozaa barbaachisanii naan jette. Akkanuma na laaltee, namni tokko kaa'e jechuun namni miidiyaa irratti nama beeku tokko lafatti illee nama beekaa jechuudha. Na dhuftee jennaan, yaa obboleettii jettee akkasitti natti jiidee, maal jettee akkasitti fuutee mana ofiitti ittiin naqattee xiqqoo na tasgabbeessitee namallee naa gootee, akkasitti haala saniin Roozaa barbaacharra oolee jechuudha. Kalee guyyaa guutuu osoo misaan nyaatiin, osoo qursii nyaatiin jechuudha akka ganama manaa bahe. Ani dhugaa Rabbii nutu cinqama malee Roozaan waan takka cinqii wayii keessa iyyuu hin jirtu, nagaan dalagattee fataa jettee jiraataa jirti jechuudha. Garuu waan garaa na nyaatu keessaa ni beektanii, waan garaa nama nyaatu wayiitu jira. Kalee mana akkas jiru san keessaa qaxarattee fataa jettee, kam nyaatta kam dhugda ufiin jettee jechuudha, lubbuu ofii tana fataa jettee qaxarattee jiraachuu turte jechuudha. Har'a ammootuyyuu gizee mana ofiitii baatee as deebitee namaaf qaxaramtee jiraattuu baay'ee tokko natti dhagaamee jechuudha. Waliigalatti alhamdulillah rabbil alamin, caaltuun isiin fayyaa qabaachuudha, homaa miti jechuudha. Jiruun duniyaa fatanaadha, gammachuunis gaddinis waluma keessa jechuudha isiin iyyuu. Jechuudha waa hunda keessattiyyuu fayyaa yoo jiraatte, fayyaa yoo qabaatte, waa marayyuu hin dhaqqabanii jechuudha. Garuu homa itti jabaatteetu akkana hafuura isii dhokachiisee, manaa isii baasee, bakka san isii geessee, namaaf sarraatanyaa taatee namaaf hojjetaa jirti jechuudha, homaa miti. Inshaallah wanti martiyyuu keerimaa fi waan marayyuu meeqa fuula hidhattee dalaydii ni beektanii, fuulli isii waan takkayyuu fuulli isii hin mul'atu jechuudha. Akkatti irra gahee, akkaataa akkamitti akka argee inshaallah waliin arginaa jechuudha. Argee jira. Garuu ani itti achi hin baane, dhugaa Rabbii isinii himaa, itti achi hin baane. Anillee akkuma isin fuula hidhattee deemtanitti hijaaba namarraa fudhadhee jechuudha. Mucattiin hijaaba qabdi, mana ofiitti nagalte, hijaaba hajjabadhee bakka misiin dalaytu san dhaqee jechuudha. Dhaqee gisee jedhu isii ta'uu sirriitti addaan baafadhee, ittillee hin dubbannee, hin rifachiisuun harkaa baate jedheetiin biraa deeme jechuudha. Amma akkam godhuu deema? Bakka isiin dalaytu sana argeetiin hin jiraa miti. Kaameraa waraabaatumaan bira dhaqa. Yoo isiin kakkara wiixu kayyattu taate hin galla jedheen, yoo isiin kana diddu taate hin qabsiisa, poolisiidhaan qabsiisaa jechuudha. Kaameraa waraabaatumaan dhaqa. Ani kaameraallee hin dhooyisuu, nama godhadhee jechuudha. Ijoolleen si gargaara naan jedhan hedduu takka haa galatoomanii, kaameraa qabadheetuman waraabaa dhaqaa jechuudha. Viidiyoo isiin hin galuu maaltu si fidettee yookaan uummata iyyuu yookaan ofirraa na dhiibuu fa'aatu malaa jechuudha. Poolisiidhaan qabsiisaa, fataa ittee jiraataa jirti. Wallaahi akka nuti isii cinqabnu kanaa miti. Inni jira diimattee jirti, fataa ittee dalagataa jirti. Cinqii nuti keessa jirru kana waan takkayyuu quba hin qabdu. Garuu silaa namni walii yaaduun bareeduma, hin beeku. An fayyaa qabdii fi fayyaa hin qabdu isiitti iyyuu hin beeku jechuudha. Fataa ittee jiraataa jirti. Kanaafuyyuu waan irra geenye marayyuu kan isin biraan geenyu tahaa jechuudha. Viidiyoo waraabaatuma kun amma sa'aatii ammaa kanarraa jechuudha. Asiin amma kaameraa isinirraa cufadhee gara isitti deemu deemaa jechuudha. Ijoolleen illee hin jiranii kasii waliin dhayina naan jedhanii kaameraa waraabaatuma bira dhaqaa jechuudha. Maraafuyyuu viidiyoo itti aanu irratti isii qabadhee, inshaallah Rabbi jedhe, badii wayina jalaa baddi. Dubartuu wayina jalaa baddi, yaa Rabbi kiyyan salphisinati. Maa akkana taate illee hin beektu, hijaaba godhadhee akka warra achiitti warra achii irra guddinaan hajjabatee deemaa jechuudha. Hijaaba godhadhee deemee dhaqee isii ta'uu taatii fi isin nama biraa taatee adda baafadheetiin kan biraa deeme jechuudha, itti hin mul'anne. Maraafuyyuu kun sa'aatii ammaa kana kaameraa kana isinirraa cufadhee gara isiitti deemu deema, viidiyoo waraabaa deema. Inshaallah viidiyoo itti aanu irratti isii qabadhee isinii dhufa isiniin jira. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nagaa naa turaa isiniin jedha. Nin gammadee isin rifadhee si wal keessan harkaa taate. Bye bye. Isin jaaladha. Warroota nu jaalattan mara.